Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota, hordoftoota, daawwattoota chaanala Ruudaa Tiyuu? Nageenyi Rabbii guddaan bakkuma jirtanitti isin haala qabu. Torbaan kana addaan bannee jira, har'a immoo deebinee jira qophii addaa takkaan. Qophiin keenya tun illee gaafii lama, gaafii lamaan kana namni deebise kan qarshii 15 argata, gaafii daakkarratti jechuudha. Gaafii lamaa yoo deebise qarshii 15 5n meeqa dhufa? Qarshii 30 dhufa. Qarshii 30 argata. Deebisuudhaaf karaa koomentiitiin yaalaa isin jedha. Akkasuma karaa peejii keenya Ruudaa Tiyuu peejii nu argachuu dandeessu. Akkasuma karaa Instagiraamaatiin deebiitii, akkasuma deebii karaa Tiwuteraatiin nu argachuu dandeessu isiniin jenna. Gaafii kana deebisuudhaaf yaalaa isiniin jenna. Gaafiin tunis takka akka sabummaatti yookaan akka waliigalaatti, takka ammoo akka amantii Islaamaatitti deebisuudhaaf yaaltanii. Gaafiin isin dura akkana jetti, sirritti qalbii na wajjin na jala kaa'uudhaan dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Gaafiin isin jalqabaa akkana jetti. Kan na hojjete na gurgurate. Kan na bitate natti hin fayyadamne. Kan natti fayyadame na hin arganne jetti. Takka gaafiin lammaffaa ammoo fi imaama ofii hin salaatu, hanga inni dhufutti malee hin salaatan jetti. Gaafii tana namni deebiste kaardii qarshii 15 argattaa isin jedha. Yaalaatii gaafii tana nuuf deebisuu yaala. Karaa biraatiin immoo dhiyeenya kana isinirraa baduudhaaf dhiifama isin jenna.